Jaalala torban tokko. Jaalalli bara kana akkuma garaa kaasaa waan guyyaa laman caalleef mukattol nama baasa. Siifan du'aan makaraadha gaafa guyyaa jalqabaa. Daangaaf herreegan qabu wal kukkuluun harrabaa. Innis bucheeko jedhaan gaafa barbaadde suuddee. Isheenis ni gammadde akka waan aannan dhudde. Isheenis maqaa masoo yoo waamtu yeroo maraa. Osoo honneen isaan beekne jaalalli guuta gara. Ganama barii ka'ee utuu fuullan niqatin. Ciree fudhatee nyaatu abjuututti ni matin. Kiyu jechuun ammaka. Akkasuma jedhanii gaafa guyyaa sadaffaa gurbaa intalaa dhufaga maqaan masoo nafa. Guyyaa afuraffaa immoo utuma akkas jedhanii wadhokachuu jalqabu online hidhanii. Kan guyyaa shanaffaa immoo aadi stoorii jijjiiru. Wuddiyyee miti wal dubbisuun hin jiru. Ilaamee yaa obboleettii ko atis yaa obboleessaa. Akka kurupheen kaatiin suuta jechuun ba'eessa. Waan barbaadden argattu olii gadi waan kaatteef. In fuutus in heerumtus 50 waan jaallatteef. Jaalalli qoosaa miti adda baasi dhugaasaa. Rabbiin itti kadhadhu karaa isaatu si baasa. Karaa isaatu si baasa.